بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan Islaamaa kamiseensa shahaadaa taatan, kibbaaf kaaba, dhihaaf baha biyyattii addunyaa keessatti argamtan, salaamtan tiyyata bakkuma isin jirtutti isin bira haa geessuun isiniin jedha. Yaa obboleeyyan Islaama, way ajaa'iba duniyaadha. Ajaa'iba duniyaatii fi ajaa'iba warra duniyaa qabu. Qur'aanni Rabbii subhaanallah warra gaggaarii duniyaa tana gubbaa turee dabree fi warra hamaa duniyaa tana gubbaa dhufe dabre Rabbiin keenya nuu hime subhaanahu wa ta'aala. Wayta warra gaggaarii dubbate Rabbiin keenya ambiyoota gaggaarii abbaa keenya Aadamirraa jalqabee hanga nabii keenya Muhammad sallallahu alayhi wasallam dubbate. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala ummata gaggaarii warraanaan qulqulleessee erge jedhee dubbate. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala booddee isaanillee hime. Warra jannataa, warra jannata keessatti nama hoggaanu, ka addunyaa tana gubbatti nama hoggaanee dabre tahuu nuu hime Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Warra babbadaallee nuu hime, warra duniyaa tana gubbaa ture ka akka Fir'auna, ka akka Haamaan, ka akka Qaaruun, ka akka Numruus, ummata hamaa Rabbiin keenya nu haasaye subhaanahu wa ta'aala. Booddeen isaanii eessa jee? Mootota duniyaa, mujrimtoota, warra ilma namaatiif hin rifan, warra akka lubbuun isaanii tahaa jetteen tahaa ture. Booddeen isaanii maal taate? Warri gaggaariillee ni du'e. Gana jannata keessatti insha Allah wal arguudhaaf deemna. Rabbi warra Ibraahimii fi Daawud, Ishaaq, Nuuh, Muhammad, Ciisaa, Muusaa hunda isaanii nageenyi Rabbi itti haa jiraatu, warra isaanii wal qunnamu Rabbiin keenya nu haa godhu subhaanahu wa ta'aala. Rabbi maal jedha? Ummata gaggaarii dubbatee, warra amma jiru kanallee dubbatee, ganaa yoo toltan warra saniin saahiba tahuudhaaf jiraattan, dowrii takka taa'uuf jiraattan nun jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الصديقين، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. Warra gaggaarii waggaa dubbate Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala, ومن يطع الله والرسول, namni Rabbi tole je, ka rasuula isaa tole je, ganaa warra gaggaarii warri Rabbii irratti qanani'e wajjin ta'a. Ka duniyaa tana gubbatti qaceelloon irratti qanani'e, aakiratti jannatan irratti qanani'uuf taa'u Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. مع الصديقين والشهداء, siddiiqtota, warra dhugaa dubbatan, warra Rabbii warra dhugaati, isin warra dhugaa qabu je'eensa wajjin. مع الصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. Warra san wajjin jaalallee tahuun, warra san wajjin dowrii takka taa'uun tolee waa bareedee jaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Yaa obboleeyyan Islaamaa, mee filadhu. Addunyaa tana gubbatti arra fedhii lubbuu teetii qabdee boru warra gaggaarii san wajjin tole jechuu sii wayyamoo, arra akka lubbuun tee feetu taate boru مع فرعون وهامان والشيطان, shayxaanaa wajjin jahannam keessatti isaa wajjin tahuu filatta? Mee na jalaa dubbadhu, eenyu wajjin tahuu filatta? Obboleessa Islaamaa, mee waa si gaafadhu. Amma ati guyyaa ati duute takkaa guyyaa ati sargii qabdu namni ati yaammattu eenyu? Osoo ati amma lubbuu qabdaa duute, taaziyaa ta'e eenyu fa'aa dhufa? Sharaa kee eenyu jala ta'a? Aalimman Islaamaa warra dhaltuu ambiyaati moo, gabroota Rabbi warra Rabbi sodaatu moo warra mataa guduruu kashiishaa fi hashiishaan dhugu moo? Namuu eegaa namuma inni isa fakkaatu taaziyaa isaallee ta'a bar. Arrumarraa qiyaafadhu. Yoo arra warra aalimman Islaamaa kana wajjin jiraatti, تكون في الجنة مع الصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Yoo har'a ammoo akkuma jennu kana jiraan, qaa'inni kee Maayikil Jaaksan warra kubbaa taphatu ka waan ati taatee fi waan Rabbi tahe hin beeyin, imaamni kee isaan tahe, takuunu fil aakhirati ma'ahu. Allahumma laa tajcalnaa ma'ahum. Rabbii kiyya, addunyaa tana gubballetti saahiba keenyan godhin, aakhiralletti yaa Rabbi warra si walin beeyne saahiba keenyan godhin. Allahumma jacalnaa fil jannati ma'a siddiiqiina washuhadaa. Yaa Rabbi, duniyaa tana gubballetti warra gaggaarii wajjiin nu godhi, aakhiralletti warra gaggaarii wajjiin jannata keessatti nu bashannansiisi. Yaa Rabbi, yaa Allah, anaa fi isinillee warra waan dubbatetti dalagu Rabbi nu haa taa'isu. Warra cadaaba Rabbii jalaa bahee jannanni mana isaanii tahe Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.